Namoota booji'ee ilma moototarraa gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawiti ilmi baay'ee laalu. Ilma limna dingil fa'atu jira keessa minaas limna dingil jaamaa maqaansaa bar 38 booji'amuun isaa hoggaa booji'amee mucaaloo lakeessa haati warra Ahmad waa yaaddee waa'ee isaa lola kana dhaabuutu nu barbaachisa jettee ijoollee teenyaa tana wal fuusisa hoggaas fiira tahuu lola qabbaneessa intala amiiraa kennuuf yaaddeessa garuu islaama of dinnaa mucaan tasaa fuuni sun isa hafee bade booddeen isaa mucaa kanaaf haadha jarafaa diyyeessa jarri Turkii homaal jarafaa deebisa. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawiti ilmi baay'ee laalu. Poorchugaaliif Turkii jidduu rakkoo jira gargaarsi Poorchugaal kan dhaqqabe jara paashaan yaamanilleen dhagaheeti jira Poorchugaal yeroo sa'aan jabduu haaraa jara isii fi Turkiitu wal dorgomaa tura yeroo jalqabaatiif lafa Habashaarraa humni biyya alaa walit dhufe arraa takka qaamni alaa hin seenne san dura takka qaamni alaa hin seenne san dura argisee naa kunoo eenyuun naaqe dura jarri waan afeerraan afeerraate firraa lakkoofsi waraanaa Turkii ergamanii garii 406 lakkoofsaanii hankum 2 6 oli guddisanii hundaafuu seenemmaa dhufe waraannini meeshaa ammayyaatiis wali guurratanii imaamni ifumaaf affaariin dhufanii affaarii qindeessan tooftaan isaanii sanii ji'a oogasitti lolatti seenanii bara 42 keessa lolli kuni narraa hin dagatiin jaarraa 15 narraa hin dagatiin jaarraa 15. Waliin seenan ammaas Tigraayin keessatti bakka ooflaa ja'an ashangee biratti Poorchugaalii wajjin wal seenee achitti tooftaa gargar baasuu ammas tooftaa isaati. Jidduu Poorchugaaliif waraanaa biyyaati gargar baasee seenee jidduu waraanaati. Qaallicha Poorchugaal qabee jiraa isaati Kiristoofar arraa kufe harka isaatti waan afaaniin je'ee hiikkatee hujitti Islaamaawi je'een yaamee karaa isaati imaamarra tufee tuffii imaamaati Awurooppaarraa dhufee biyya isaa keessatti diin tuffachuun tuni imaama aarsiti imaamniinis aaree takkitti dhawetti morma irraa buusee laaqee bisheedhatti waraanni Poorchugaal faca'ee guututti imaamni dagamuus kunootu asitti. Nu iftahuu dinnaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawiti ilmi baay'ee keessa laalu. Hoggaa lolli kuni boojuudhaan dhumate akka waan lollinuu guututti raawwate bakki namni hedduun isarraa komate ifirraa gaggeessee jarri Turkii kute bulfachuu eegalee biyya isaa qabate Asee Galaadiyoos humna isaa deeffate jara Poorchugaaliis ifiddaa balate lola itti banee lammadaa jabaate lolli jabaan jidduu jaraatti dhalate jarri Poorchugaalii imaama laallate isa ajjeesuudhaaf itti karoorfate Jainummaadhaan osoo loluutu harkate tokko jaara keessaa itti xiyyeeffate. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee zallaalu. Bakki hoggaas lolli gaggeeffame itti laga Xaanaa gubbaa zantaraa jaamti halaalaa laallatee dhawe imaamatti Phexros Liyolinoo ja'ama maqaan isaati dhawe imaamtichaa farda isaa gubbatti qoma isaanii dhawee darbate xiyyiti fardarraa qaaranii kufallaa farratti dhumti isaanii akkam garaa nama nyaatti hoggaa imaamtichi kufallaa farratti jarri shaanan tokko fiigan gama isaati Turkiin tokko hafee imaama biratti jararraa deebisuuf lole hanga dhumaati Poorchugaalotumaan du'e boodarratti Imaamu Ahmadis tana booddeen isaati bara 43 keessa duuti isaati lubbuun isaanii baatee harka jaaraatitti. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee zallaalu. Waraanni Galaadiyoos tokko morma kute Poorchugaaltichi immoo gurra isaanii mure ilmi isaa Muhammadis booji'ame kute shahiidummaa isaanii muslimni rifate biitti teenya takka yoom jabaa simatte seenaa isaanii dhugaan yoo laaltee qoratte garaasii badawaan iyyaalloon hojjette dharri dhugaa tahee dhugaan daara taate meena dhageeffadhu hangafaas mudate akka tahan dhabaan musiibaan buute haati warra isaanii goota jabduu turte dhiiga isaan kafaluuf itti karoorfatte meekam gootee dhiigaa amiiraa kafalte kormitti dhugaan dhiira beeka caalte. Zantaraa gubbatti amiirri shahiide musliimoonni arraarifate kan gadde haati warra isaanii bilchinaatti yaadde waraanaa fudhattee lolarraa baqatte jarri isaarra huloo garmalee gammade rabbi jaallata isaa haa kennuuf qananii goota goota caalee kan himee seenaanii silaa du'a taanaan hafu baay'ilamni hin dursuun dabarsuu guyyaan kee geenyaani haatimaa nu tolchii rabbi atummaani reefka isaanii chumaatti awwaalatanii zantaraa gubbaadhaa bakki qabri isaanii karaa Gondarirraa geessu Baardaariini kiiloomeetirii 20 keessachi seenanii karaa mirgaatitti hodhoma qaadhaani magaalaa Salaasaa bakka ja'aniini haramaaya ta'us dhaloonni isaanii rabbiitu ja'eenii asii booddeen isaanii. Rabbiitu ja'eenii asibboo taananii gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee garuu kana wajjin dhiira kana kana biroon aadaaf turizimii tan biyya tana beekamtii dhorkituu seenaa dhiira tana muslimni biyyachi hanga arraan tana bareechee tolfatu itti dhaabusumna tursiisee eeggatee hanga arraan tana muslimni ni dhaqaa gamaa fi gamana dhoysawwaa dhokatti yaaseedha akkana muslimni waa xiqqoo ta'us biyya sana dallawaa jaaranii irraa dhoorkan faana faana beeyladaa fi tan dhabaatiin baana ifamaa naan kuttee qabriin imaamaati baatiin yoo dhageessu du'a jaarsa siiti waraanaa faradoo 300 hoogganti laga'aat baraatiin kuttee hararitti hararseente baasuuf gumaa jaarsa siiti baatiin mujaahidaa jabduudha lolatti lola hedduu imaamticha waliin seenti nama hedduu jaalataa fuudhuuf yaada marti carraa jaalatamuu kana fayyadamti maarii heeruma si'een dhiyaata itti morma gaalaadiyoos namni fi denatti qaallichi ajajaa jaragaa masiiti kan ajjeese kana amiira islaamaati eenyumaatu fidaa duuba baariisiiti. Nuyiftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee Nuur ibnu Mujaahid jeenaatu jira ilma obboleettii amiiraati fira kana gumaa baasaa gumaa dhiira dura maqaansaa kan biraa jedhumaa saatirra saahibul fathu saanii jaabeeti jira gumaan eessuma isaa maariisiiti arra erga waaliif garee jarri waan tanarra dandeettii isaa baruu feete hunda dura dabree qormaata si'ii wal fuudhaa boodarra galaadiyoo sammaa itti fuufe weerara amantii bal'isuu humnaan itti jira haragaa moogumar hadiyyaa jirjira ummataa waganiis fuudhe lafa irra naannoo taana ammaas sochii jabdu jira oromoonni achi qindaa'e waa maraa as dabruudha dhoorkan ejjanii fuuldura akkatti barrooyteen arkee kitaabarraa nuur qophii isaa fiixeetti dhufee boodarraa gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee Amiir Nuur qabsoodhaaf hoggaamaa naa bahee galaanii yoos dubbii san halaalaa dhagahee mooraatti deebisuuf tooftaa lafa kaayee amiirri dur huutuu tana hunda qophaa'ee jogolaallee jaaree waraanaachi kaayee barkudaa 552 ta'ee baatiidhaallee fuudhee ni kaasirra kaayee aangoon biyyaa guutuun isa gobbaatee Mawlaanaa Amiirul Mu'miniina tahee barkudaa 559 keessa waallee waal qixxeessee bahi harar keessa Asee yeroo tanaa jira gochaan keessa waraana afaan ergee ilma adeerasa ni deebii asee silaa akka isa nuuris waan qophaa'eef fashalee yaadnisa rifatee Galadiyoos deebi'uu dhabuusaa duruunuu hubatee humna cimsachuusaa. Galadiyoos ifirraa waraana isaa kaasee jaartiin lammaffaasaa waywaaltee gatteesse Iqubaatu jaaniin obeeytee dhageesse hin deemin jetteeni lolli kun yaaddeesse Rabbiin dirqiin jara lama wal geesse lolli wal eegalee qawwisaan jabeesse guyyaa sadii booda Rabbiin irraanse Ansookii yaadatti rasaasaan madeesse Galadiyoos reebee kophaa isaa baase waraanni imaamaa namni diidan marsee tokko isaa darbatee lafatti kuffise tokko mataa muree imaamaatti geesse imaamni maariisaa guduunfee jabeesse. Nuuf dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee jalaalu. Mataa isaa fuudhee kaayyatee harreerraa rarraasee tursiisee jogolaa harrarraa waggaa sadii boodaan naggaadeen achirraa Ansookii geessan qaama isaa biraa gabaabsee yoon immoo tana seenaan jara warri maqaa Ahmad hammeenyaan dubbatu zaalimaa mija'iin kan haqaa falmatu hamtuu yaaduuf miti ollaa fi hamatu hamtuu waalii yaada kam wajjin jiraatu haqa qabda hoggaa seenaatee laliftu hoggaa'iif dubbattu akkanaa eeggattu yoon sobaatti makee nagaan faadhu kootu taniin dhiise jira ifirraa haftu bakkaan irraa fidee yoon ifna gaafattu musliimoota miti barruunsi guututtu tokko tokkoon dursu akkanaaf hubattu asibiiti teenya waliin qaamna martu waan waliif nu galchaa akkanaaf hojjettu. Tana seenaan Ahmad tan beeylaa maseenne taniin fiidee dhufee waliif funaane warri haaromaayaa galatoomaa jenne gadaameessi keessaan akka nuun daganne akkuma durimoo moommanii hanqanne biyya taana keessaa nuti musliimoonni jajjaboosi hedduu baay'ee lakkoofsaanii biyyallee ni miidhaa laafinni keessanii ifi daddabanii rabbi isaa kabanii ifumaa laafanii naman koomatinii maaliin tattaafadhe jechuulleen teessanii tattaafaadhaa namuu gamaa gamanaanii. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee jalaalu. Seenaa biyya takkaaf akka qabeenyatti qabeenyaa dhalootaaf dabru dhalootatti jabeeffamuu qabaa kallattii tanatti warri seenaa biyyaa oofu gam tokkotti ana maalee ja'ee shabbaruuf biyyatti dhugaamii hubadhaa barruun isaaniiti warra seenaa dabree dhiisaa jechaadhaati masgidoota gubuu jaarraarraa kanatti. Gubuu biira dabree dhiichisuu marseeti yaadachuulleen jibbee waa'ee isaaniiti isaanuma warri jijjiiruu sobatti dhugaa biyya tanaa seenaa dhugaadhaati tanaaf barbaaduun dirqamee nurratti dhugaadhaaf sobaa wal jijjiiraniiti. Hinjiruu hin turree nuun ja'anii marti dur turree ni jirra agarsiisu itti. Nuuf ta'uu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitiin ilmi baay'ee. Asittiin gabaabsaa dhaamsa baara kana seenaa har'aa tanaa maalirraa hubanna je'e kan dubbanne yeroo dhume gana isinii dheerisuus dhaamsi koo hangana umriinuu kenninaan walitti deebina nagayaan naaf tura خير والفونا والسلام عليكم خنوتي يتنا والسلام عليكم خنوتي يتنا.